Aboo gaarraa dhaluma warra marxoo san barbaaduuf jecha akkana moo kan harkarra kaadhee dhaabbachuu jira. Dhalaa warra marxoo san ka warra marxoo saniin barbaadu jira. Aanaa dhufanii nama karaa kana deemu dhala babbareedduu fafakkattuu ofitti hin fadhu hin tuqu dhalaa gurraatti waan fadhan daddaalatti illee hin fadhu diimtuu malee. Diddiimtuu sana ogguu karaa kana dhufte xixiqqishoo qaamni sii kunis furdaa bareedaadha. Sana yoo taate malee waan qaaqaama qaqallaa maxxantu akkanaa san hin barbaadu. Asuma taayetiin irra addaan baafadhee dhalaa asuma taniin foodhu asuma laalladha. Mukuma kana jala taa hin deemu kana jala. Asuma jala taa'uun qabarra takka sossoo kana biraa. Asuma bakka mukuu kana jala dhaabbachuun qaba. Hai Allah kunoonaa dhufte xiqqollee gabbattuudha furdoolleedha Allah tun bareeddu. Alloo bali nagaa fayyuma jirtu. Yaaboo akkam akkanumattiin si jaaladhe bakka miqaadhimaa naan taatu takka fireendii. Karumarra baatee sin jaaladha namaan jette. Karumarratti bee akkasuma bara akkasi beekan akka miqaadhimaa naan taatu. Lakke siin ta'an. Maaliif? Maal abbaa manaatiin qaba. Abbaa manaatiin qaba. Abbaa manaa gaddaas. Abbaa manaa san firraari. Abbaa nangoo abbaa manaa keessa. Nangoo firraari bakka. Maal firraari amma hottaay. Hottaay taa hotta sun. Asuma taa honna bira taa. Abbaa manaa laala ishbo laal. Negartu saati dheerina gaangoo jalarra olo. Olo dheerina hin gartu. Ilaanga gubbattu. Saniifuu ati laalama. Abbaa manaa keessan firraa dhiisi. Gaafa masisi argisuun dhiisu. Maal na dhiisa maal na godhan firraa hin dhawa. Dhawuu dandeessa. Si wajjin dubbiin qabu amma dhiisini. Si na wajjin dubbiin qabdu. Bakka deem bakka. Karuma kanarra deebi'aa ol taatu. Hai. Sawanni abbaa manaatiin qaba. Abbaa manaatiin qaba jettee deddeemte. Waya ajaa'iba. Ajaa'ibuma rabbiiti. Hai abbaa manaa qabaattu nan hai. Ammallee dhufte kuno obboli maa karaa kana deddeemaa oolta. Maal isaati ammallee karuma kanarra jetta. Maa karaa kana deddeema karaa kanarra dhaabbadha. Maal goota karaa kanarra. Siin eega qaab siin barbaadu jira. Reefun tana jaarsaan qaba siin hin jenne. Jaarsa firraa arii siin jenneen. Lakkee kamittiin firraadha. Akka namni godhee firraa aru sanitti ariitaa. Lakkee naaru lakkee ansin barbaadu tabiraa iyyaala barbaadadhu maal dibanaatu moo fayya iyyaala kateeti barbaadu. Allah fayyaan qaba dhumbullee yaa bareedutu jegala jaarsa yoo qabaattillee jaarsa laal akka gootee ariitu anumaa beeka. Habbata firraa ariiti anumaatu ani jaalaa miti bara ani jaalaa miti ani jaalaa miti ijoollee mana keessa galtu takka manaa gadi hin baaneen manumaan ta'an manumaan ta'a takka manumaa gadi hin baane mana ta'a sa'aatiin hojjaatu hin qabdu dhugaadha dhugaa keeti karaa kana na jaalatteetu ogguta gaggakutte na jaalattee ammaa ol deebite maal godhu deemte mee amma maal ol deebite waan deemuuf siin na gaafata maal godhu deemte silkii farra kaayachuu deemta tana silkii irra kaa'u deemta asumaan jaaladha yaa bareeddu namni ogguu nama jaalatee fiifu karuma kanarra deddeemaa oolaa na jaalattee asin gagguttee na jaalattee as ol deebite abba na jaalattee na jaalattee sirra deddeemaa oolta siin beeka amala dhalaa anuun hin beeka deem baalagee maali deem na jaalatte dhugatiin talitu na jaalachuun ooltu anuma jaalatteewu na jaalatti malee akkamitti karaa kana oggumee ol deebitee gad deebitee ijaan akkasiin na lallaalti akkana millattee akka nama jaalate akka hawwata numaa hundiisu waan bareedduu sana hin gartuu guddina laa mudhiin siiti san ganaga waan akkana bareedan akkamitti hin dhiisan nama mudhiin isaa akkana furdoodha hijaaba akkana kaaniin harkaddoon jalaan deemaa dhiisa asumaan ta'a asumaan isiinuu amma deebiti jaalala qabsiiseetiin jira jaalala akkatti nama qabsiisan saniin beeka akkanumatti hin tarumata akka iyyatana akkana jee laalee jaalala qabsiiseen tala yaa wahiin taate daffi silkii irra kaadhu deebi amma asumatti. Sa gurbaan reefun talamaan naan jee siin jaaladhaa naan jee abbaa manaatiin qaban jennee hai gurbaa isa wallaara dalaguufiin qaba siin jaaladha jeetumaan mana geesse akka inni fedhu godha akka abbaa manaatti yaame uffata isaa hundarraa yaaseetiin akkasitti yaamarra naa dalagaaf itti dhiisa amma ogguun hin gaddeemu kararratti argeemu manumaan geeffadhaami manumaa takka silkii tanallee farran geeffadhu kam ka'eetiin itti gaddeebi'ee kararratti harku taate manaan geessa malee inti naa dhiisini. Way hunoo dhufte sadaffaa ammallee na jaalatin jenne jaalala barqaataan qabsiise
Qaataan qabsiisee bari intala. Hai akkami obbali nagaa. Fayyuma. Mallee suma jirta? Asumaan jira kun ammallee. Karuma kanarra ta'e? Karuma kanarraan jira. Bakka har'a taate ogaa akkas taana. Taatee bar duraanu. Qabda kaanan. Hai. Hai. Wai numa tolte. Maaliif na biraa fiida? Barreeffoo na jaalatu jirtaa siin jenne. Iyyumatee tanarraa hin beeke. Iyyumatee tanarraa hin beeke. Karaa deebi'ee bara. Kuno silkii irraan kaanneemi. Na jaalattaa duraanoo kaniin siin jee barati siin jaaladhu Allah. Akkan itti nama qabsiisuun beekaan hogguta akkana nama laallaan. Akkana nama laallaan. Namni sun qaata na jaalate yeroo karaa kana hoggool godhe gaduma deeba. Waan bituu uumaa hin beeku. Tanaafin akkanatti taa'uuf jire. Mana keenya wajjin dhahi nuure. Mana moo nin daga. Mana wajji dhahinee laal wajji bashannana akka fedhetti. Akkasii mana keenya illee bartee Ifi abbaa manaa wayii qabdaati? Hin qabduumi? Bar duraanuu beekaa jetta. Duraanuu beekaa jetta bar. Abbaa manaa hin qabdooti. Haati nuyaasi gaa mana dhahina. Wayi namni tokko mana jira? Hin jiruumi? Yaaboo waan tol. Dafii deenka yaaboo. Aboo nama akka keetii kana. An bar mudhumatee tana gullaalu mudhumatee tanaan jaaladheewu. Akkana bareeddii guddattii migaa deem. Haa deem nuyaasi ati na dura deenka. Deem na dura. Deem. Wayi numaa milka deem. Kotai. Kana manni? Tae. Ka malu kara biraa lallaan. Manni numa babbareeda. Usi tae. Siya. Manni numa bareeda. Tae gaa? Haa tae. Tae haa duuba tolfadhu? Tae. Tolfadhu? Qoy niin taa. Haa tae. Duuba amma ta'e nyaaso inawo. Akkasi akka ta'an sun nima jiraa mire. Eegamma abbaa manaan qabaanne. Akki tattaan sun nima jira. Akkas wayya. Akkas tattaana. Akkas tattaana kaa. Bakka. Wayii jira laa ka manni kana bere duraanuu ati mana yaami mana kophaa kana ka kophaa malee hin fedhoon. Akkasimi kophattee taate. Kophattiin fedha. Wayyaa nu kophattiin si haame karra. Ilma waan tolee hoka. Akkasimi. Tole. Bakka kayiiti. Uffata hunda baafadho kaamma. Uffata mirra baafadha. Akkas jenna ka. Akkas jenna hin jenne. Beeyte wallaalini waynuma arraseen. Numa gammadde akka marra. Warra milkaa. Beeyte wallaalini. Huccuun baafadha. Bakka akkasuma. Waa takkallee jalaan qabu waa duba. Akkamitti? Waa takkallee jalaan qabu. Bakka wayiin si hanna martoota akka wayiin si hannu. Akkasimi. Qoy siifiin kenna. Ayyee hool. Way mana buqqisin kaanutti. Mana buqqisu. Way. Beeyte wallaalini. Beeyte wallaalini. Yaa boona tanas takkaan hidhanne yaa warra ala. Yaa boona. Atilleen tolfadhuuga. Niin tolfadha kaa dura baafadhu. Atilleen kaa. Hunda baafadhu. Qamisallee baafadhu gaa. Hunda gaa. Amma Hunda. hundi firraa baasaa bara. Bakka hunda baafadhu. Martoo tanallee booda akkanumatti firraa qabu. Takkaa eega dadhabde. Waan akkanatti tolaan numaa dhagarree warra. Akkasimi. Meeta fi baafadhu kaa. Baafadhee bara. Akkasimi. Baase. Baasa. Baasutti hin jira. Jaluma kanaan hin gatarkisa yaa warra. Jaluma kanaan hin gatarkisa. Yaa warra numa. Aku warra numa tolte. Beeyte wallaalini. Ammallee ati numaa wallaalin. Akkaan kunoo. Baastee. Asuma kaadhu. Eessan kaa? Bikkuma tanaa kaa. Asuma kaa. Achiin kaanaa lammaraa ta. Asuma kaa. Achi anaa ta'isu. Qamisallee baafadhu. Firraa hin baasa. Firraa hin baasa. Baafadhu. Maal? Namni wayii hin jiru. Tokko hin jiru bar. Namni tokko hin jiru. Hanga laalaati. Hanga laafati gulufnu. Namni tokko. Namni tokko meesatti adiyaatu. Amma akkana. Ati tolfadhu qoqqaatillee. Bakka niin dhuf. Baafattee hunda. Qophaa'e amma. Akkasiin. Amma qophaa'e. Bakka kanallee giseen dhufee baafatta. Kan guutuu kanallee. Bakka niin dhufa bakka. Qo'iga. Dafiga. Niin dhufa iyyee. Dafi. Warra numaa tolte yaa. Ala. Dafi. Dhiiroo maaliif ol deebite? Dhiiroo?
Maal uffataa sanallee uffadhu? Haa makkam goona? Uffadhu. Maal goona? Nu uffanna kaa wajji uffanna giseen dhufe. Wajjin na jala seentaa? As jala seentaa mi? Haa uffadhu kun akkatti. Uffadhu. Dabi koo gaa'ee tolfadhu. Ayyee ni dhufa. Ayyee. As jala seentaa. As jala seentaa dabi. As jala seentaa dabi kaa tolfadhu dabi koo. Waanuma tolti yaa warra yaa fooxaa hundaa abiddeema. Hawwatu numa beeytee wallaahi. Beeytee wallaahi. Yaa morma beeytii arra mucaan. Hawwatu waanuu si dhiiroo isitti nakkatti irraa ture. Satu fooxaan irraa gad deemti. Fooxaan irraa gadi deemi kaa fooxaa. Akkanumatti taa'i. Dabi naa qottati. Akkana qophaa'eetiin egaa yaa godho. Tanallee booda firraan darba. Marxoo tanallee guutuu firraa darbeetiin laal. Yaa boreessoo laal. Laal. Akka ni beekaa akkas fiiguun hin beekan. Aanaa dhufu. Dabii naa qottati narraan ture. Dabi. Ulaan kanallee firra gachuufna. Ulaan kanallee firra gachuufna hoggaa isin dhufte. Haa dhuftu ulaan kunillee haa cufamtu. Booda hoggaa isin dhufte. Qophaa'eetiin taa'e. Abbaa mana kiyyaa. Yoo. As jirta? Asin jira. Waara tokkootu na cinqee baranqa ganamaa guutuu hogguuniin karaa kana silkiin ofirra kaaddaa jee deemu jiru. Aya. Achiin sana ammaan sitti majeetiin dhufe dhagaa kana irratti dhujjirta? Bar dhagaa kana irratti dhachuu jira. Kunaataa warra isaan qaanyesayeetiin kararraa fuudhee hin qabu jeeni mana fide. Mana jira. Mana fidee bargaa uffata hunda baafatee bakka akkasitti niin dhufa jeetiniin biraa deeme fooxaa takka hunda narraa fuudhee dhuffatee koottu jala seene kana naan jaa. Niin dhufaa koottu taa'e jeetuma niin hunda kenni mana seensisee sii yaama jee dhufe. Amma mana jira. Mana jira. Arra dhayxee isa bashashsuu baay'inaan badharraan si biraa deema akkasi beeki. Amma itti nageessi amma waan hin anteenni nan beeku amma itti nageessi dafi. Ittiin si geessa. Ittiin si geessa. Amma itti nageessi amma. Mataa addaan falaxxeeti akkasitti gisee san booda naatu gadi shorrosa sirra. Amma mataa adda dhodhoosee akka gadi shorroosita mataa addaan ni dhodhoosa. Addaan dhodhoosi karaa kanatti mataan kun dhukkubeetiin manatti qabee fidee amma mana jira mana keessa taa'u jira. Karaa qabeessiin jira. Maali huma biraa taasa inni waanuma inni haasa'u baalagee ijoollee ammaa tanan isaan beeku afaan isa. Sanumaafu itti nageessi amma. Waan takka hin gaafattu. Amma mana jira. Mana jira. Amma deemi itti nageessi. Uffata hundarraa baaseetiin bar. Marxoo ta'e takka hunda kaayyatee san ofirraa qabaa umma qullaa. Amma mana jira. Isa qaanyessuu baannaan irra ati namaa oomiti bakka. Amma naan deem. Haa kai. Itti nageessi. Haa deemni ana kottu. Wai waa argala muka kana fudhadhu muka kanaan isa dhodhoosta addaani. Dafii fudhadhu. Kanaan isa mataa dhoosta. Amma mataa isa dhodhoosa ammaan isa jeesa. Mataa isa dhoostee akkasitti firra. Maal maa bakka narraa turti dhiiroo intalti tun? Maaliif dila kana guutuu kan narraa turti? Huccuu firra baasi. Uno martuu tanas kaadhu fooxanallee wajjin jala seenanaan jettee maaliif akka na jalaa turti? Hayya na turtee yookaan narraa turtee yookaan. Maaliif akka narraa turti dhiiroo? Allah hay. Musliimee kan jala deema dhiiroo maal na fidde wanti? Maaliif? Kana haa kinnoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مال يو؟ بابا نسيبت. واتك برود تنجرون. مال mana kana bodo. وانت لا أكل إسيتناتو. إسيتناتو وخوفت اللي براباسي. وجينا زلسي اللي كذي وجينا ونتتنا نانجاني. مالي. أس نفيد لا كونو يسين تولان. لا كمان نفيد دافي غافد دوان الناس رفيف. دافي غافد. مال نسيبت. بر خوفت يخونو سريلا. خوفت يساني بر. مال نسيبت mana. Isitana asna video kuno. Akam sinje. Kofo mali baafate ji gaafadhaan isin lachuun hin bashadhu gadhuufi. Yaanni qee maali? Wanti irraa baasii as jala seennee hojii didichinaa naan jechuun. Didichinaa. Akkam godhu jennoo. Awwa waan takka godhu. Allah nadis. Allah. yaa warra wallahi yaa gurbaan najjeese keemi ulee guddoo seen akkasin na deemo ulee guddoo seen asirra akkasin na deemo yaa bal intali tun maa akka na taphatti yoo maaf akka na taphatti alla yaa warra rabbi anuma baase anaa waan hin taane hojjete anaa waan hin taane hojjete naa waan hin taane hojjete dhiise huuno qofooti jallee dhabe martoo tanaa kaniin dhaabbata ka butaantillee jalaan qabne qullaa akkatti akka qullaa na dhaabde
numa gartan ga hawaasa kiyya akkaan ta'e hawaasa keenya akkaan ta'e anaa waan hin taane hojjete dhiisi anaati waan hin taane hojjete maaliif namni dhiirti takkaa fi dhalaan tokko hojii deemuun hin taatu waan taateef astaghfirullah gana waan akkanaatti hin deebi'u gana tun amma laal wanta naa taatee leenjii naa taatee mitun tun gorsa naa taate gana waan akkanaa inuma ittiin deebi'u gana muka guddaa seen akkas hin tumani ni qaanyee safuudha wanni akkanaa safuudha kun kofoo xiyyaa'oo dhabeetiin jira kanallee dhabeetiin jira safuumoo waan safuu kana gana ittiin deebi'u astaghfirullah halal ta halal fuudheetiin karaa rabbiin jaalatun hala akkasitti karaa rabbiin fedhu saniin akkasitti isii wajjin jiraanna malee karaa akkanuma deemanii waan haraam waan rabbiin hin feene akkaan amma ta'e kana ta'u rabbiilleen nurraan jaalatu nuqxaatu ta'a rabbiilleen astaghfirullah yaa rabbi kiyya naa dhiisi yaa rabbi kiyya naa dhiisi gaangaa akkasitti intala san akkasitti mana tol yaameen dafi as qoota jira naaseen ijeensan yaa rabbi naa dhiisi gaa boodarra gaa rabbiin irraa nama gaafata yaa hawaasa keenya yaa hawaasa akkaan amma ta'e kana tattoo jirtu gama rabbii keetii toobaa deebi rabbiin siif araarama توبة كما ربي ديبي أستغفر الله يا ربي يا ربي يا ربي رنو دبري يا ربي يا ربي رنو دبري أوه أكنا تتوني برباكسو يوخا فودو دندي سوتاتي كابيني كباتي فودي أديرو فودي حلالي وجيجرادو حرام من دلغيني سنجا أكنا متى خناوني غرت أسرت اللي كانيوتي آخرت اللي كتا تمتوان تاتي فودي خرا حلالين فودي سنجا بوم channel keenya Boonsaa TV subscribe like share godhaa